Jibbanni isaa guddaan san. Intalti shiftoomte maal jibbitiin dubra islaamaa kana jibbiti argaa maaliif dubri hundi fashalee akka isiin akka akka isii san akka ta'uu feetitu. Yookaan gandini waqasa haati hunoo intala baluu laaltu jedhanii intala baluu tanas xuluq irraa gootee akka ofii san godhuu feetitu akka haati isiin komanne galgaluu maal wayyaa na qofaa hunoo abalus warri baluu dubra wajjuma jirra ani kophaa maana cinqita ummaa akka jettu barbaaditu. Kana waggalaawe isin hin gowwoomsin dubri sun. Ani biyya keessa deemee laalee magaalaa takka dukkaanni 9 wali aanee ka dubartiiti tokkicha qofaa ka uffata dhiiraa keessa jiratu. Isaan wanni fi dhaadheessuudhaaf karaa namni hin beekne mana kana amma manuma kana wanni yoo sii tolchan jiibsan kana Karuma ati hin beekne waa san irra godhan. Kanuma yogguma xiqqoo bubbulte eega adda galte intala takka faa jala dhaltee guddifte mana kee agarta dubaati. Tooftan dalagamaa deema. Maaliif shi'aara yoo mallattoon isaanii bakka ijji ijaan agartu hunda akka mallattoon sun jirtu barbaadan. Nuti immoo ibaadalleef hin goone haqiiqatti lafa firaasharra yoo godhame numa afatte haa ta'ullee Wayta waa bitannu wahuma fedhe haa ta'u akka gaarii qulqulleessinee ilaaluu barbaadna. Nabi sallallahu alaihi wasallam huccuu akkasii ni ciraa jette Aishaan tu. Aishaan ni ajajje namittii san ni gorsiite ni sirreessiteef duuba. Akkana ta'uu nu barbaachisa. Gaaf tokko Aishaadhaan intalti takka anna imra'atan talbasu na'ala kophee dhiiraa sandalii fi kophee dhiiraa tana uffatti jedhanii intala takka Aishatti himan. Faqaalat La'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam Nabiin keenya ni abaare arrajilata minan nisaa dubartii dhiira fakkaattu jee Aishaan akkas jetteen maaliif uffatti jetteen loltee irraa dhoorkite qaceelloon laalaa bakka kana zamana jirruu fi haala keessa jirru laalaatu Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhiira dubartii fakkaattu ni abaare. Dubartii dhiira of fakkeessu ni abaare. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, waa hunda keessatti dhiira dhiira massaltu. Dubartii san ni abaare Nabi sallallahu alayhi wasallam. Rabbiin rahmataa fi jannata sanaa Rabbi si haa fageessu jedhe. Dhiira immoo dubartii fakkaachuu deemtu. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, sagalee keessatti. Dhiira dubartii fakkaachuudhaan uf danqitu ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii huccuu dhiiraa uffatu. Dhiira huccuu dubartii uffatu. Hunda ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka gaarii uf eegaa dubra kiyya. Yeroo keessa jiru laalaa. Isinirra isintu narra beeka rakkoo tana. Akka gootan wallaaltan malee. Rakkoo dukkana halkanii fakkaatu tana keessaa diin eeggatanii diin qabatanii fuula Rabbii deemuun dubbii jabaadhaa beeka. Dubra hedduu jira ka shiftoome beek. Gowwallee na godhuun fedhin. Dubra shiftaa ta'ee hayaa fi kabajaa ummatarraa bahee hayaa fi kabajaa haadha ofirraa bahee qajeelloo qajeelloo laala. Kabajaa silaa naannoo ofii naannoon teenya kabajaa itti guddatte sanillee cabsee daangaa amantillee cabsee dhiiree ta'e dhiiree jedhanii ofiin dhiiree jechuudha. Kanuma kalaame. Ufiin dhiiree jechuudha. Silaa humna dhabde malee uumaa rabbii sanuu jirjiirtee dhiira ta'uu tafeetu tuulaadha shamarran keessa akkasi katabe naa siima. Daangaan dubri kun cabsaa oolu kun daangaan shamarran mutamarrid shiftoomte tun daangaan isiin cabsaa deemtu kun isii qofatti hin gabaabbatu. Dubra obboleeyyan sii kamana san keessa jiru dubra oollaa hundarra dhiibbaa fide. Hayaa fi kabajaa cabsanii dubri sodaa takka malee dhiirarra hammaate. Yeroo kana keessatti uffata dhiiraa uffachuuf dubartiin dubri tattaaffii godhu dhiirti akka hagara hin qabne obbo obbo Aaddee jedhanii obbo Aaddee obbo Aaddee ni beektaa yoo laalte obboodha ammoo aaddeedha adeemsisaatu kana kalaami hee miskiina wallaahi fashalee gurratti illee waa kaayatee shiitaa fi diriyallee kaayatee beek kaayatee beek maaltu kana godha Dhiira shiftoomte, aadaa fi kabajaa abbaa cabsite, adeemsa amantiidhaa cabsitee shiftaa gaaraa taate. Rabbi shiftoomte. Oduma magaalaa keessa jirtu shiftaa taate. Dhiira tana qabnaa, manumaa qabnaa, ilma keenya, ilma keeti, obboleessa kiyya, obboleessa keeti. Kanaa wajji qabsaawaa deemu. Irra aduwwiinsaa Waan ati uffattu kana isatti xilaata. Ciniinnadha, sabbara, kabajaa fi ulfina irra sabbara. Sabrii malee hin ta'u. Sharafa eeggatuun kabajaa eeguun irratti ciniinnatutti haajama. Ciniinnatanii fuula Rabbiitiin deemuu nama gaafata. Intala kophee dhiiraa uffatu san Aishaan akkasitti al-amru bil ma'ruuf dubartii irratti dirqama. Dogoggora garte sirreessuu qabdi. Gabrittiin Aishaa takka Aisha irra seentee yeroo hajjiidha. Yaa ummal mu'miniin jetteen Aishaadhaan. Yaa haadha mu'mintoota, carraa argadheetiin beeytiin hoggu 7 xawaafee hoggu 2 hajarul aswad dhungadhee jetteen gabrittiin sii dhuftee Aishaan. Carraa argadheetiin Ka'aban xawaafee hajarul aswad hoggu 2 dhungadhee jette. Maal jetteen Aishaan? Laa ajarakillaahu laa aja Rabbi sawaaba siin katabin jetteen. Rabbi sawaaba siin katabin jette. Dhiiran rakkiftee dhagaa san dhungattee ati jetteen tu. Ree bakki sun bakka rakkooti gizee hunda banaan qabdu. Bak dhagaa saniin dhungadhaaf dubartii qofaa miti dhiirtinis dhiibbachuu qabdi humnaan. Rabbi sawaaba siin katabin jetteen. Dhagaa sanii dhiibbattee dhiira wajji waan san dhungattee dhufte. Salaammattee yoo bira dabarte maal taata jetteen Aishaan. Gorsa godhaa turan. Sirreessaa turan. Akki kun dubra keenya keessa jiraachu qaba. Hujii dubra keenyaa ta'uu qaba. Waan ajaa'ibaa. Waan gaafa dursan ni jirallee ani hin beekne. Wa ankarat Aishaan dubartii irratti moromte. Waan dubartiin fuula dibattu kana. Ee miskiin maaltu jira hoo gaafa san yoo hargiisa taate malee. Kanuma kana yaa Aishaa teenya. Rabbi sirraa haa jaalatu ati hargiisuma faa yoo taate malee gaafa keessan maaltu jira yaa Aishaa. Nuti duulli amma nu godhame. Dubraa fi jaartis ee miskiina wallahi. Dukkaanni kopha baname kophatti. Ee miskiina wallahi. Kopha takkaa duniyaa irratti ati dukkaana wahuma fuula diban qofaaf dukkaana kophaa banamu mee ati aalama kana laali. Isin Afrika moo Afrikaa mi? Maal jettan? Amma Afrikaan tun Yoo waa dibaniimi barmeela keessa dhaabbatan. Akkana wagganaabe. Mee dhuguma isin ija. Barmeela naqanii keessa dhaabbatu. Afrikaan tun ni jijjiiramti. Ee miskiina wallahi. Barmeela guuttee asi keessa dhaabbate. Maal godhuu barbaadna? Wama barbaadnu kana dhibe. Aishaan guyyaa tokko waan fuula dibatan moromti. Yaa ma'shara nisaa. Iyyaakunna wa qashral wajhi jettee bara Aishaan. Aishaa teenya zaman amata 1440 meeqa. Sa gaafasillee wanni kun numa jira. Amma magaalaa teenya duule. Eessaa nuu dhufe ni beekta? Ee miskiina wallah. Warra qaama naggadu. Warra qaama hojjetu. Hojiinsaa qaama khaadimal jism. Dubartii Rabbitti hin amanin. Dubartii kuffaaraa ta satrii hin qabne. Dirqama qaamni wanni qullaa waan qullaa deemtuuf waa itti dibuun dirqamatu. Akkasi beek. Miskiina wallaahi. Ani bar nama biyya hunda beeku bar. Nama gowwaa jaarsa gowwaan seeyin duuba. Kana abbuma keessan galaa gowwomsaatu. Abbaa keessan gowwomsaa. Rabbiitu gowwaa godhe sanii gowwomsi deemi. Gowwomsi. Ani immoo na gowwomsuu hin dandeessu. Warra qaama tajaaju, qaama kaaddamu, umrii isaa qaama kaaddamu. Ka uffanni isaa gubbaa gad ciramee dhumee jalaa ol ciramee dhumee jidduu tanatti waa xiqqoma hafeetu. Horii uufan gisnu. Warri kun dirqama qaama kana waa dibuu qaba ganamuutu. Yookaan miilli qeensarraa ka'ee ilaa mudhitti adii taatu. Satriin hin jirtu. Dibi guyyuu. Dukkaana 9. Si sobuuf himi beek. Dukkaanni 9 dukkaana akkana waliin dhaabbatu. 9 huccuu dubartii qofa. Tokko qofa akka dhiiraa keessa jira. Maal jechuudha aalamni kun? Aalama kuffaaraa kanaatu duula isaa san nutti as facaasa duuba. An bar isinillee gowwoomsuun fedhu. Qilleensi wali banaadha. Qilleensi cufaami. Moodeelli guyyatti dhufu haxxis jennaan dire dhawaa kana jiratu. Humna dhabnee miskiin gizee garii miskiinummaan gaariidha. Humna dhabnee namni akkuma humnaaf irraa godhe malee silaa namni kun hundi maraatee horiya. Katabinaa siima kanan dogoggorini. Warri shiishaa magaalaa bitachuu dadhabe birciqoo shiishaa san babbareedduu san. Maal abbaa sii bareettiimi. Birciqqoo san namni bitatuu dadhabe dulloonni buqqee kalee tanaan uree dulloonni buqqee reqqaqaqa wama qabaniin kafaran gaa wama qabaddee hin jallattaa beek wama qabaniin jallatan hanga jallinni hanga humna abbaati miskiina wallah jallinni hanga humna abbaati ka sijaaraa waan bitatuu dhabe caattaraa san ta'ee kushaara maree sanumaan jallata sunis Waan bita ta qophooyse san bitachuu dadhabe maree jallatuu qaba. Birciqqoo babbar silaa ni bareedi jetta shiishaa san hoggaa dadhabe buqqee godhee jaarkaana xuuxuu qaba. Miskiina wallah. Miskiinummaatu yeroo garii nama silaa bishaan akaawee taana. Waa dhabumaan cinaa tokko rabbi nu sattareedha. Hawaasa oollaa keenya jiruutu hamaadha. Hawaasa rakkoodhaan rabbi qaqqabe malee silaa Israa'il ta'u. Israa'il Itoophiyaa hawaasanii oollaa keenya jira. San jala horiina nuti. Kana Aishaan qajeelfama kennite. Waan isinii dhaama. Ani wanni keessan keessa illee seenu ammoo adaraa. Qaama bareedaa Rabbi isinii uume. Gogaa bareedaa Rabbi isinii uume. Nama kanaaf raabse Rabbiin bifasaa. Bifasaa raabseef nama hunda. Bifa Rabbiin bareedduu nuu raabse san harka keenyan harka keenyan irra dalaynee bifa san akka of hin fokkifne qofa isinii dhaamadu. Akka isin hin taane illee hin beeka. Dubrii mataa lafa kakkaaya humatti. Akka isin hin taane hin beeka. Ammoo guyyaa tokko waan an irra jeekan guyyaa tokko itti dhufuuf teessan. Of eeggannaan waanuma noormaal takkatti fayyadadhaa. Kimikaala guyyuu naggaadeen dukkaana hangana ga'u kophatti isinii banti. Guyyuu kana hunda ufumarra jarrabaa yoo deemtan. Yoon amma namoota rakkoo wanni kun itti fide sii lakkaawe dhugaan seetu malee numa agarta. Of eeggannaa godhaa. Hamma ta'e illee ta'u. Mee nama doktooraa wajjillee marii godhaa. Akkanuma waan agartan hunda Aayishaan bilaashitti beeka akkana jettu. Rabbi sila Aayishaan waan kana juu baatte anilleen haasa'u waan akkanaatu. Akkamittiin hin haasofne dubri kun ilmaan kiyya akka jirutti duuba. Of eeggataa deema. Waa'uma itti fayyadannu hunda akka daangaan dabarre of eeggachaa deemuun dirqama ta'a. Dubartii warra Shaam takkaatu Aisha irra seene. Dubar dubri toltutti ajajee hamturraa dhoorkuu qaba. Kana haasa'u jirraa qajeellotti hin dogoggorinaatu. Dubartii biyya Shaam takkaatu gaaf tokko Aisha irratti seene. Isin warra kuuraati jetteen kuuraan tun biyya. Dubartii hammaama bakka itti dhiqatan bakka dhiiraa fi dubartiin waliin laaqamanii itti dhiqatan isin warra hammaama san seenuu jetteen duuba biyya san aadan akkasii jirti. Hammaama walii galaa jira bar. Kan namni hulalleen adda adda haa taatu malee namni kun asii waluma keessa yaadu. Ammoo hulaan seenan adda adda. Bakka itti dhiqatan bishaan oowwaa haa jedhanii maqaa feete itti baasi. Isin warra sani sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Qajeeloo na dhaggeeffadha hadiisa kana. Ani nabii rabbiitiin dhagaye jette Aishaan. Ayyumaa imra'atin wada'at thiyaabaha. Dubartii huccuu fi lafa ofirraa keessa mana siitii alatti. Mana siitii alatti, mana jaarsa siitii alatti huccuu ofirraa lafa keessa. Faqad hatakat sitrahaa fiimaa beeynahaa wa beeyna Allah. Sitrii isii fi Rabbi jidduu jirtu harka fiitiin ofirraa fuute jette. Ofirraa mulqite beekaa. Satriin qabdu satriin irraa mulqamte jette. Bakka maqaa ispoortitiin, maqaa bishaan daakutiin, ee dubartii teenya ee miskiina wallah. Maqaa bishaan daakutiin, maqaa ispoortitiin, maqaa maal jedhaniin mana miidhaginaa kana mana qaama namaa tolchine jee namni babbanate kana ni beektaami gowwallee nan godhini. Manneen kana keessa deemanii huccuu tee ofirraa yaaftee warra kana bira fayyadachuu bakka namni bishaan daakutti ispoortiin godha jettee satrii huccuu rabbi si uwwise ofirraa lafa kaa'u dubartiin tun satrii rabbii ofirraa fuute jette Aishaan nabiin akkana jette sallallahu alaihi wasallam qaceellotti of eegaatu. Kuni waan nuti duulaa jirurraa amma. Dhugaadha. Haawwan amma as keessa jiru Jecha kiyya kana ajaa'ibuun ni mala duba. Kam ee maaltu jira wanni kanaa sa ishee ni maal jedha jechuun ni mala duba. Laakiin dubri kun akkas hin jiru duba. Dubri kun ni beeka. Isin dhoyse malee hin gowwoomina. Hin gowwoomina haadha teenya. Yaa haadha teenya. Yaa haadha dubraa hin gowwoomin. Akkas godhuuf ka sagantaa kaayatee taa'us ni jira. Guyyaa eeggata, carraa wayii eegaa jira. Kuni kabajaa dubartii Islaamaa ofirratti eeguu qabu. Uffatasii, satriisii, eenyummaasii. Wanni dubartii Islaama irra dirqama ammas gaddu basarihaa wa hifzu farjihaa. Ija isiidhaa waan Rabbiin laaluu haraam godhe irraa ija gad qabachuu. Qaama fi badirraa eeguu jechuudha. Badii zinaa irraa uf eeguu. Walbu'di an asbaabi alwuquu'i fil faahisha waan badiif nama afeeru, waan badiif nama saaxilu itti dhiyaatuu dhabuu jechuudha. Kuni dubartii qofaame. Isinittin haasawutti jiraafi malee isin qofaame. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن dubartii rabbitti amante naa ajaji itti himi ija isaanii gad haa qabatanii waan rabbiin laaluu dhoorkerraa haa ija gad qabatanii qaama isaanii haraam irraa haa tiysanii jedhe. Waqul lilmu'miniin yaghudduu min absaarihim wa yahfazuu furuujahum. Dhiiras akkasuma ajajni itti kenna. Bakki kun bakka shamarranii fi dargaggeessi nama Rabbi rahmata godheef malee fatanaa itti kufe ganallee kufuu taa'u ammallee kufaa jiru. Edallee namni kufe ni jira bakka sanatti fatanaa. Katabi kana. Amma kana rakkoon. Rakkoo badiin dirree baate. Rakkoo namni qaanyii fixate. Namni jaartii isaa harka qabee deemuu fi namni intala namaa harka qabee deemullee waluma qixa ta'e. Namni namni zigaalu hin jiru humaa. Ee saahiba siiti saahiba siiti. Ee maasha Allah. Ee miskiina wallaahi. Ee maasha Allah waa saahiba argatte. Argatte akka gaarii argatte. Jaraan nu dabarsee beek. Jararraa nu dabarte. Ni oomishtan isin. Ni raabsattan. Nuti ni raabsannee beek. Warra immoo dhalootaaf san qabuu jira. Akkoon isiitis akkasuma turte, haatinis abaabiyyeenis akkas turte. Ee miskiina wallaahi. Maal dalagaa silaa namni abaabiyyeen akkasii, akkoon akkasii, haati akkasii, silaa intalarraa maal eeydaati? Warra sanii balaa nu qaraayse. Akka itti hawaasni bakka itti walitti dhufu akka itti dhufnu wallaalle akkamitti dubri keenya mana barnoota irraa qooda fudhata akkamitti dubri keenya jaami'aa tanarraa qooda fudhatee akkamitti qara waraabeeyyii mooraa san guutu dhiiraa fi dubra jidduu waraabeessa guyyaadha waraabeessillee walii lamatu. Kana intalti naaf dubri kiyyaas namugaa ni qaraana. Na miskiina wallahi. Rakkoo kana keessa jira duuba. Yaa shamarran keenya alallee gowwaan godhinaa ufillee gowwaan godhinaa haadha fi abbaa silaa hanga tokko numa gowwoomsan ammoo karaa sobaan dabran galaan nama dhibaa jedhan. Qajeelloo beekaa duuba. Kijibdee karaa kana dabruun ni mala kijibdee as deebi'uun hin ta'u. Kijibdee faxara nyaatuun ni ta'a, kijibdee laaqana nyaatuun hin ta'u. Du'a dhoysite awwaalcha akkam gootaa jeje namtichi. Ee namticha kana du'e du'a isaa dhoysitee mi awwaalcha hoo akkamii dhoysite? Gowwaan ta'idha. Haga muraasa tokko waa dhoysuun numa mala. Rabbiin dhoysan sanillee haadhuma abba dhoysan. Yeroo gabaabduu booda immoo waan dhoysuu hin taanee dhufa. Akkas hin beekaa. Nafala, nasattara, Je'anii khabiira olii gad ori'anii ganda keessaa taacoroon shap wanni godhan sun miskiina wallaahi. Waan saniin nama baasa yoo jette sii fi khabiirri sun illee wajji kuttanii beeku. Khabiira huccuu baqache qoy buusan ganda keessaa. Firaash addaash miskiina wallaahi. Khabiira firaash addaash san firaasha baqaqe qoybu. Khabiira saniitu haqarratti na oofaa jira yoo jette namni dura satrii irraa barbaadan nama osoo hin ta'in Allah. Ka dura qaanfatuu irraa qabnu nama osoo hin ta'in Allah. Ciniinnadha an dubbiin akka jabduu taate nin beeka. Nin beeka gowwaa mi'a. Nin beeka. Hangam takka amriin an haasa'u tun hanga isiin jabaatu an nin beekatu. Ammoo obsa feesi. Ciniinnadhaa, Obsaa tuuta sharrii tana. Tuuta shiftaa aadaa ummata irratti shaffatte. Amantii ummata irratti shaffatte. Tuuta shiftaa tana shamarranii fi dargaggeessa shiftaa ta'e kana wajjin deeminaa, wajjin nyaatinaa, wajjin taa'inaa. Kana warri vaayirasii kana koronaa san irra wayyatu. Ka koronaa kana facaasee dachii waliin ga'e warra kanatu. Uf eegaa. Akka gaariitti dubri marxifadhu. Sabrii godhi. Sabrun alaa xaa'atillaah. Sabriin waan rabbi irratti obsii jabaadhu. Akkas jedhaniin wanni kuni ee miskiina wallaahi. Akkatti himuu xiqqoo natti ulfaatee malee himuu wallaallee beeku. Akkan isin kanatti waj haasa'uu xiqqoo natti ulfaate. Akka abbaa ijoolleetti haasa'uu tokko. Saniin na qaanfachiise malee wallaaleetii miti. Tokko tokko ragaa wajji sii fiduu danda'a. Wanni akka waliigalatti isin himu rakkoo hamtuu hayaa fi kabajaan itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu aadaan ummataa itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu amantiin itti diigamaa jiru. Dubraa fi dargaggeessi hayaa dhabaatiin. Rakkoo san keessa jirra. Wanni hunoo jedhanii biyya biroo wal garsiisan. Yeroo gabaabaa booda hunoo numa jedhan. Aalama kana keessa jirra. Aalama kanarraa baanee jiraachuu hin dandeenyu. Haga dandeessanitti obsaa dubra kiyya naa sabbaraatu. Dubartiin muslimaa kanatti ajajamti jechuudha. Wattabarruju qaama ofii qullaa godhanii qoma qullaa godhanii miila qullaa godhanii akka Rabbiin dhoorke kanatti bobba'anii galuun akka shari'aa Islaamatti rahmata Rabbi irraa nama fageessa, jannata irraa nama fageessa. Haalli jiru kun haala badiiti. Maqasa nuti hin beekne saniin itti duulame huccuu dubartii. Miskiina wallahi. Huccuu dubartii duulaa itti godhame. Duulli tokko jala kanaa ol ciratu. Ol oofa. Duulli tokko immoo gubbaa gad oofatu. Isinumaaf galaa mi'oon hin jiru kun. Ee beekan mataa lafa keessa. Maaliif isin hin galle? Duulli tokko gubbaa kanaa gad ciree haada qaqal'aa tokko deebisatu. Sanis boru ni muranii beek. Sunis ni muramaa beek. Muramaa deema. Tokko jala kanaa ol ciratu. Huccuun kasaaraa tun garamuma deemu jirti. Huccuma silaa satrii namni ju abaayaa yoo takka takka silaa xiqqoo namallee sattara ja'an itti duulame. Magaalarraa bitamee asumatti Taayiwaan kana bakka bakka qal'isutti bakka qal'isu geessan tu. Gowwallee nan godhin tu. Irraa baasanii hanga hanga namittiin sun geessu irratti tolchaniif tu. Abaayaa maali kun balaa birooti kun. Balaa birooti kun. Namumaan nu garsiise nuti jaluma deemna nuti. Eenyu dura akkas godhee kofoon haarawa kofoo sadii moo afur. Jiinsii tana ijoolleen bittee ammuma gadiin deemtee namticha maqaa isaan ciruu geessite. Haarawa. Qaariyaa je'ee asii baasee qaariyaa ni beeytaami? Miskiin. Abbaa keessan sobaa. Haadha sobaa miskiintitti mana teessu tana. Ani immoo na sobuuf qalbitti illee yaadinaa. Qaariyaa tolchee kofoo sadii haarawa amma bitame. Maqasatti dhaabanii akka ofii fedhan deebisanii deeman. Duulaa itti godhame. Abaayaa Faransii, abaayaa Jarmanii, maal Jarman abaayaa maal godha? Faransaan abaayaa maal gootu? Maaltu sii naqe? Uffata siiti. Nuuf tolchan. Maraka irraa fuudhanii akka saaxi oduma uffannuu akka naman uffannee akka fakkaannu nurra dalagantu. Dirqiidha. Jaluma deemna waan goonu hin qabnu. Tabarruja taate. Dhaggeeffadhaa nabii waan jiru. Khayru nisaa'ikum alwaduudul waluud. Irra caalaan dubartii teessanii ta hortu, ta jaarsa jaalatu, ta jaarsinis jaalatu. Ta jaarsa kabajju, ta jaarsinis kabaju. Irra caalaan dubartii teessanii tana jaatu. Almuwaatiya gaarii ta jaarsa tole jettu. Almuwaasiya ta jaarsa fi booharsitu. Rakkoo irraa ooftu. Gadda yaada irraa ooftu. Irra caalan dubartii teessanii sani ta hortu. Dubartiin da'uu diddu. Shiftaa beeki, shiftaa jira beeki. Katabadhu. Nama waluma fuusisaa turre durisi namni hoggaa hanga tokko wajji bule ilmoo argata. Kana wakkanaami. Amma dhiira shiftaa fi dubartii shiftaa dhufe. Ani dawuun fedhu dafeetii jetti isin. Kana wakkanaami. Xiqqoo bashannaneetiin xiqqoo san sii harkaa qaba hanga bashannantu. Umriin tun harka kee jirti. Sii qaba. Nama biroo qabaa bar. Bar viizaan sii kennamee jira bar. Baazaboora keetirratti viizaan kee guyyaa ati barartu dhawamee jira bar. Ani dafee da'uun fedhuu yaa. Toolee boo. Duuba yoo. Waa xiqqoo akkana sososo'uun fedha. Hayyee dirqama gaa gowwaan kiyya kun akka godhuun qabu. Qaalillee miciyyoon yeroo dura fidan kana namni lakka buluu warra kishisiisaa deema. Sunillee sirriimi. Marhabaa ja'antu. Achi oofan. Amata 3 fi 2 kana hoggaa achi dhawan yeroo isaan fedhan san ni diddi ilmoon duuba. Wanni isaan asitti dogoggora dalagaa turan kun achi balleessu jira duuba. Yoo ammoo isaatu an ilmoon fedhu jaa. Amma dafee ilmoon fedhu. Khayru nisaa'ikum alwaduud alwaluud. Irra caalan dubartii teessanii ta ilmaan qabdu haadha ilmaanii. Haati ilmaanii akka kabajaa taate ni beektaati. Biyyuma abbaa fedhee haadha mana hin qabne amaanaatti hin kennanii bar. Pirezidaantii biyya warra biyya bulchu san jaarsa maatii hin qabne jaartii maatii hin qabne abadan amaanaa uummata irraan kaayan. Gajalloo gajalloo qoradhu. Nuti immoo seetochi guddaa hin keenya hundi. Miskiina wallah. Nama maatii takka bulchuu dadhabee jaarsa wajji adda ori'eetu waa'ee dubartii haasawa taa'ee. Guyyuun hin ajaa'ibaan. Maal abbaa keetii waa'ee dubartii natti haasoytu. Ufiifuu mana tokko tolchuu dadhabdee ala teessa. Akkami dubartii dirre dhawaadhaa rakkoo siyaasa afaan kamiin haasoytaa'u. Dura maatii qabaadhu teetumaafu. Maatii horadhu irra jiraachuu dandeey. Jaarsa keetis wal ba'adhaa. Ilmaan kee wal ba'adhuu dura nu garsiisi. Nama maatiin bulchintu dubartii dirdhawaa tajaajiluu danda'a. Hin fudhadhu yeroo hundaa'u na rakkisaa'u. Dubartiin teessan keessaa caaltuun sani. Wa sharru nisaa'ikum. Kan jedhu dhaggeeffadhaa hadiisa kana. Waan amiin amma dirdhawaa tolchuumi dhibeetin isin hunditu. Wa sharru nisaa'ikum Irra hamtuun dubartii teessanii almutabarrijaat. Ta qaama isiidhaa waan silaa Rabbiin sattaraa je dirree baaftee yaatu. Mutaba sharru nisaa. Irra hamtuu dubartiiti. Almutakhayyilaat ta boontu. Guyyu moodeela. Guyyu moodeela wannuma mooda hordofti. Huccuu dire dhawa dura dhab jette fuusisuu qabdi namticha miskiinticha kana funyaan urtee fuusifti. Ta dura lafa dhab jette maal barbaaddi isiin? Uf mul'isuu boona uf tuuluu qofa wanni birootii miti. Sharriin isaa'ii teessaniiti wahunna almunaafiqaat jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Munaafiqatuni laa yadkhulu aljannata minhunna dubartii sanirraa namni jannata seenu hin jiru akka harraageessa. Tokko tokko milikkata qabu yoo akkas taate malee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin hordofii warra san. Waan gaariin seen. Karaa namoonni biroo itti fashale haarawatti gaarii gooteen eegalintu. Warri hundi itti fashale warri karaa kana deeme hundi ni fashalee beeku. Karaa itti keessaa ba'uu dhabe. Karaa garii ni seenan ba'uun nama dhiban moo. Biyya kuffaaraa hunda laali waan jiru. Dubartiin haala kana jaalattee hin se'in. Akka itti keessaa baatu dhabdi. Seestamni biroo tokkollee nuun jiru. Seestama san malee. Duraan dubartii meeshaa godhaniif dhume haalli. Seestama itti waan kana keessaa baatuun agartu yoo biyyuma sanii deemte malee. Kanaaf namoonni gariin shiftoomee dhiira balaaleffatee abaaree karatti illee yoo itti dhufe ijaan arguu jibbee Rakkoo rakkoo wal'aanuun hin taatu waan biroo kutan ammas duuba. Ammas hawaa isinitti ni himu. Akkasi diigee wal fixe alamni kun. Waan gaarii jiran se'in irraa gammadaa sitti hin fakkaatin. Harki irraa ciramee gara deemu wallaalee filmaata dhabee jiruun takkittii tana waan taateef akkasi jira. Odoon jaalatin Gaafa duraa immoo kokkoflaa seenee booyellee ba'uun dhibde. Booyallee keessaa ba'uun. Dubartiin hoggaa ilmoo gara fuutu kokkoflaa fuutii jedhan. Gaafa deessu immoo booyaa deessi jedhan. Dhageessee kitaaba kana takka? Akkasi seenee warri kun. Kokkoflaa seenee booyallee ba'uu dadhabe. Nuti immoo haarawatti waan san waan bareedaa seenee karaa mimijjeessine araadaa nuuf fakkaatee maashaallah silixxaanee eenyu gowwoomsuu barbaaddan? Eenyu gowwoomse? Abbaan uf gowwoomsu hamaadhaa beeku. Mee kitaaba dubbisaa dubraa miisi dubbisaa kitaaba. Mee dubartiin biyya dhihaa ta islaamoyte maal haasoyti? Dubbisaa mee. Akkas jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin islaamaa hijaaba sii bareechitee madaafaa bar kun wanni isinirra jiru kun madaafa wanni duniyaan dadhabde madaafati ta'ee misaa'ila Raashiyaa fi Kuuriyaa Ameerikaan samirra waliin sodaachisan madaafa kana ta'ee wanni hirriba isaan dhorke maali ni beektaa? Hijaaba kee kanatu. Hijaaba kee kanaatu biyya guutuu kuffaaraa madaafatti ta'e misaa'ila ofii tolchanirra kanarra sodaatan. Fedhan sodaatan, fedhan dhiisan, dhaqee hulaatti dhadhawee mana dur isaanii jaarate ufii kireeffatee dukkaana isaan dur itti dalagan ufiitii dalagee hijaabni nibraa isaan irra deeman irra deemee oduma ijji isaanii gubattu laali Awurooppaa kana parsantii meeqaatu muslima. Awurooppaa kana laali parsantii warra waa qoratu laali bakka feetee argachuu dandeessa. Nibraa keenya irratti nama hagooggatee deemu arguu hin dandeenyu jedhanii oduma iyyan dachii rabbii ol ga'e. Hijaaba kana qaceelloo jabeessaa. Dubartiin Islaamaa haadha abbaa ofii tole jechuu qabdi. Intala haadhaaf qaceeltuudhaa ta'uu qaba. Bakki kun bakka jabaa beeka. Namni haadha fi abbaa qaceeluun irraa bareedu ilmoo hundarraa ni bareeda. Akka dubratti irraa bareedu hin jiru. Dubri haadha fi abbaa mataatti jabaatu. Dubri shiftaa taate irra wanni hamaan jiru. Haadha abbaa keessan tole ja'a. Namni maatii qabdan haganallee horachuu deemtan jaarsa keessan tole ja'a. Jaarsi kuni shifeera. Amma durallee himaatuman ture. Miskiina taaksii oofa. Kana hogganaabe. Taaksii manaa tana oofu. Taaksii manaa maatii jechuu kiyya. Kana hogganaabe. Mee maatii tana namuma taaksii takka keessa jiru godhitu. Eenyu makiinaan tun shifeera malee wayii deemti? Maal jettan? Seestamni makiinaan itti tolfamte shifeerri nama lama ta'uu ni ta'a? Hin ta'u nama tokko. Izan tokkicha san ati ati taaksii oofuma jeeni bar rabbiin hanganumaa bar. Isin hanganuma hinaaftan bar. Taaksii oofi ati. Miciyyoon tun achuma gama duubaa teessee ahaancoo alanfattu. Kana hogganaame. Taaksii oofi jennaan hin ooftu taaksii jennee marii harka qabna haa oofu. Kana hogganaame. Jaarsa jiruu jireenya keessatti yoo wal dhaga'uun hin jiraan yoo wal jala deemuun hin jiraan Baatii takka dura piip piip gooneetuma baatii lamaanii hiikka irratti piip goona ammas duuba. Ya miskiina wallaahi. Hiikka irratti piip goona. Kuni jiru bareedaami. Akka namoonni rabbi kafare yoo waa'u namoonni aadaa hin qabne yoo waa'u namoonni amantii hin qabne jaarsa godhuu fedhu. Akka sanitti jiraanna yoo jenne bultii diigama. Ayyumaa imraate Intala Rabbii fitti amante, ta diin fii qabatte, ta jaarsa fii tole jette, hulaa jannataa ta feeten seeni jedhaniin jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Way way salphinaa jaarsaf ajajamuun salphinaa nama xiqqeessaa nama xiqqeessu. Yoo jaarsi haanaa ajajamuu feete ajajamiif ati. Jilbaaniin lafarra oofaa yoo feete. Akkasi akkaataan isaa. Dubartii takka irratti amantii ufii waa tokko wajji amantii dhaadheessuun amantii laaffisanii laaluun dubartii takka irraa hin barbaachisu. Diinfi irra eeggachuu qabdi. Zamanni zamana hujiiti. Wali gayyaanee jirra. Waan shari'aan faallessitullee hedduu keessa seennee beeka. Akka itti wal'aannu dhabnee afaan haxaawwannee usne. Sababaa maqaa hujiitiin hujii naggadaa haa ta'u, hujii mootummaa haa ta'u, maqaa hujiitiin dubri keenyaa fi dhiirti waliin laaqamte. Dhiirti tun irra hedduun siidhaa nama rabbi rahmata godheef malee keessaa hoo dhiirti naannawa kana jirtu naannawa amma maqaa dhayu kana hundi siidhaa al ooltuudha. Al ooltuu ni beektaa? Al ooltuu nama bineensa adamsu ka bineensa al ooluun ka bineensa adamsu saniin al oolu. Kuni warra dubra adamsutu warra dubra al oolu. Katabinaa siimaa kana. Kana wajjin ni nagganna ni hojjenna jennee salfii seenne rakkoodha. Dhaabaa salfii san hin seeninaa jechuuf waan isin nyaachifnu dhabne. Kana hogganaame. Jiruu wali gad naqame. Waan jedhu wallaale namni. Sheekotillee lafa laaltee firraa uste. Ikhtilaanni hamaan kun Wali laaqamiinsaa fi wali shookkifachuu fi rigachuun hamaan kun amantii namaa diiguudhaaf hayaa fi kabajaa dubartiirraa fuudhuuf dhiirarraa fuudhuuf tokkoffaan duraa kanatu. Haa ta'u hogga rakkoon tun nu mudatte kabajaa teenya uf keessatti beekaadha. Haallin an hojjachaa jiru kun hanqina qaba, Rabbilleen hin jaalatu, ammoo rakkadhe akka ta'u hin qabu jechuu beekaadha haa hojjannu duba. Wajaa'atu ihdaahumaa tamshii ala istihyaa'in ayaata san ni beeytaniimi. Dubartiin sun dirqamtee beeyladaa laga geessitee obaasuudhaaf rakkatte ijoolleen gaafa Nabi Muusaan bishaan obaaseef sun. Beeyladaa isaanii kophaa hayyisaa turan. Xarafatti qabanii. Maa khaxbukumaa jeen Muusaan hogga ofiifuu hijiraa deemu. Maal taatan joolle jennaan bar nuti obaafachuu hin dandeenyu. Dhiira tana dhiibbachuu ni sodaanna. Bakka obaatuun bakka wal rakkisani. Dhiira tana wajji akkasii wal rakkifnee obaasullee ni sodaanna. Silaa waa laga kanaa hin dhufnu abbaan keenya nama dullacha. Dirqiin laga kana nu fidee Hamma ummanni kun obaafatee irraa bahu eeynee hogga isaan deeman obaafannaa jedhan dubri kun. Muusaan obaasefi ijoolleen yeroon galte. Mee deemaa yaamaa jee abbaan. Fajaa'atu ihdaahumaa tamshi ala istihyaa'in. Namticha dhiiraa kan jaarsi nama ergatu hin qabu deemi yaami mucaa san jeeni gurbaa san yaamuudhaaf qaanfataa qaanfataa itti dhufte jedha Rabbiin. Ija mukee mi? Kalkalaw. Ija mukee hin ta'in. Ija mukee Rabbi nama hin taasisin. Qaanfataa dhufte. Ulfinni dubraa, ulfinni dubartii, ulfinni nama hundarraa ni bareeda. Ulfinni dubartii hayaa fi kabajaadha. Dubartiin aalama hayaa fi kabajaa keessaa baanaan wallaahi isin kijiban malee darajaan teessan duruu ija nama hundaa bira gabbuute du. Isin soba jarri sun wal sossobiire wal sossobaati beeki kijibaadha jarri sun hundaa. Yerootti dabarsuu ni taati je'eeti malee. Miskiina wallaahi. Amma bakka tan isin hima yoon jee gowwallee ijoollee xixiqqoo tana wajji waan akkasii haasa'uun fedhu. Allah cufa nama afaan mi'aawu. Ee wallaah. Dubartiin ni gowwoomtii hoggaa ja'an, dubartiin ni gowwoomtii, dubri ni gowwoomaa yoggaa ja'an, jaalaltii gowwaadhaa yoggaa ja'an, jaalala kaafiraatu gowwa malee jaalalti islaamaa gowwaa miti. Akkasii katabadhu. Jaalalti gowwaan diin eeggannee dalaynaa bakka hujii hogga mudan. Waa hedduu jira hojii waliin nu fiddu. Waajjira illee seenuu eegalle, baankii illee seenuu eegalle. Namtichi as xarabeeza irra moggaa tanaan taa'u kun warra dubartii al oolu. Ka gamanaan taa'u ati jidduu teessu kun. Akkasi beeki. Shariifaa sitti hin fakkaatin. Anaa si hima dhaga'i. Shariifaan sehin namticha. Shariifaa sitti hin fakkaatin. Warra illima lafa kaayee dubra illima keessa galchuuf akka sololi'aa ijoolleen hoggaa adarii qabuu deemtu sololi'aa qabuu deemtu illima ijoolleen tolchitu garteemi illima tolchee achi keessatti eegu jira. Guyyuu hojiin inni hojjetu hanga ati illima san keessa dhaabbattu. Sadarkaa takka nuqxaa laa owda bakka irraa deebi'uun hin taane hanga ati tuyxutti. Bakka irraa as deemuun hin taane hamtuu jiraa beek. Hanga san tuyxu sirra dalaga. Qajeellotti of eegaa deemaa duuba. Gaaf tokko qissaa ajaa'ibaa tokko ambaasii dowlaa Usmaaniyyootaa san dur taarika dhageessanii dowlaa Usmaaniyyootaa san ambaasii isaatu biyya Ingiliz jira. Warra siyaasaadhaa gurguddaa wajji jira. Kana tokko ka Ingiliz kun sa isin warri bahaa kun warri biyya Arabaa kun dubartii tana ilaa yoom akkana mana ukkaamsitanii? Dubartii mana ukkaamsitan aalama irraa baaftan ilaa yoom rakkoo tana akkanatti itti fuftanii? Jennaan ambaasiin Usmaaniyyootaa kun nama faxina wayiiti duuba. Maaliif hulaa irraa hin banne dubartiin tun haa gad oriituu mana? Waan barbaadde hunda haa gootu. Maa dubartii tana azaa gootanii manatti marsitan jennaan maal jeen? Bar dubartiin teenya jaarsa ufii malee nama agarte hundarraa dhaluun feetu tanaaf manatti diddee jeen. Masii galee namtichi kun akka ajaa'ibaa namtichi isaan godhe. Namtichi qaanfatee ufumarraa use jedha. Nama argan hundarraa horaa deemuu waan hin feeneef saniif akkana qorrifatanii jeen jaarsa ofii qofarraa dawuu fedhanii. Kabajaa tana eeguu nu barbaachisa. Wanni dubartii irratti dirqama ammas bakka shakkii hin dhaabbatin, bakka itti shakkaman hin dhaabbatin. Nama shakkamaa wajjin deemin, nama shakkamaan saahibiin bakka yoo itti mul'atte itti shakkamtullee hin dhaabbatin. Irraa of eegi jedhe. Irra hamaan bakka magaalaadha jedhanii. Magaalaan tun magaalaan tun yaa'ii isiin qabdu rabbumaa beeka. Bakka gabayaa jedhan tana. Bakkitti takka tana haajaa yoo gabaate haajaa tee bayii gale. Dubartiin takka hogga mana siitii baate sheeyxaanni taakkoo jala kaayee ol fuudha jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ol dhiibaa bar ta gabaabbattellee ol dhiibatu. Kanuma kanaami badiidhaaf isii saaxilaa jaa badiif saaxil isii baasa. Tanaafuu haajaa baatee haa gartu dubartii wallaajaa harraajaa jedhanii jirti. Atawadhu qajeellotti. Amala ofitti hin godhinaa dubra kiyya. Mana haadhaa fi abbaa keessan yeroo barnootaa deemtan baradhaa. Barnoota hogga galtan gandarra deemuuf hin barsiisinaa. Nama jala deemee hogga heerumanillee wanni kun nama hojii heerumatu. Miskiina wallaahi. Namticha itti heerumte immoo akka haadha teetii siin ta'utu. Wallaaja harraajaa jedhaniin dubartii seentuu baatuu jechuudha. Mixaaxuma oowwaadhaan gad taa'uu hin dandeessu mana. Namuma mixaaxa oowwaa jala kaa'e. Ee miskiina wallaahi. Amalli kun yoo isin wajji guddate dubra kanatti naasa'u jira sila haawwan kiyya imaama dhawanii jirani. Kara kara akka ta'ettuu dhawan isaani ijoollee. Akka nama mixaaxa oowwaa jala kaa'ee manuma gad taa'uu tan dandeenye. Waliin deemu bahu deemu haajaan qabatamaan akkasii isin jirtu. A'aa kun barbaachisaa miti. Waqarna fi buyuutikunna Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyyati al'uulaa. Haajadhaf magaalaa ni dhayna, waan haajamne haajaa baana, mana deebina. Deemsa manaa gabbaane kana deemsa maal jedhaniini sa'aa fixuudha. Deemsa inninuu akkaatummaan isaatu waan biroo nama agarsiisu. Kan akkana inni biraa kanarra olii gad of eeguu nama barbaachisa. Yoggaa manaa baatu dubartiin takka adaba islaamaa eeggatuu qabdi waan urgaa'u dibattee manaa bahuu hin qabdu. Hedduu kuffaarri shittoo irraa irra itti qaalii jedhan. Dubaay irraa fidanii kana wakkalaame yeroo waan san ufi godhan yeroo ala gabbayani dubartii kuffaaraati. Yoo dubartii shari'aa Nabi Muhammaditti hin amaniin. Wanni urgaa'u bakka tolfameef qaba. Ni beektan beekaa akkana godhatan. Bakka qaba. Garii yeroo qaballee. Namuma miskiina ala jiru kana wareersuuf ee miskiina wallaahi. Waan urga waan biroollee dhabu waan urgaa'u san fuularra baasanii akka wareeru godhuuf. Maaliif akkana dalayna? Maaliif miskiinticha san akkas godha? Haa dalagu namtichi sun haa dalagatu nagaan. Maa hiraarsan itti dhaqanii bakka waa bitanitti. Nagaan taa'ee waa gurgurataa jira. Maaliif qalbii isaa rarraasanii hin jee? Waa urgeeffatanii axira godhatanii manaa bahuun shari'aa islaamatti dhoorka. Hattaa masgiidumalleetu. Masgiidalleetu. Masgiidni yeroo garii waan abbaan soban ta'ee baraan ni beekaa bara. Ijoollee abbaan taraawiha jirti je'ee eegu. Ta isiin ammoo hijaaba feestaala keessee bakka tana jirtu nu bakka akkanaa tana. Gandi kun bara ala kanaan bakka namni hundi dhufu ni beektaami. Bakka akkanaa turteetuma hoggaa assalaamu alaikum jedhan fiigaa dhufteetuma mana seenti. Ah aboo taraawinni har'aa numa nama dadhabsiise. Ee miskiina yaa haadha tana ee miskiina. Ee miskiina. Baroowwi nu fixee nutti dheeresse boo mucaan sun fanni dheeresse. Aboo ka boodarraa sun ni dheeresse jedhu. Rakaa tokko hin salaanne bee. Nama gowwoomsan barbaada. Miskiina tana gowwoomsa haadha fi abbaa kana miskiina intalti salaata tokko akka hin gootu. Taraawiha taraawihuma isiin salaat. Miskiina walla yaa ijoollee. Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati. Bara waan arganiif jira mana masee ta'e. Bara waan arganiif bara. Waanuma hin beekuun himaa bar. Waan hin jirre malee godhan himaa usla. Tanallee ni beeynaa nu beekaa. Unuma usne malee ni beeynaa waa hedduu beeynallee xiqqoo nu beekaa bee. Hogga san xiqqoo wal kabajuun ni mala. Dubartiin waa urgeeffattee manaa ba'uu hin qabdu. Hijaabni wanni godhameef ofiin sattaruuf, satriif, kabajaaf, ulfinaaf. Ayyumaa imra'atin intaluma fedhee haa ta'u waan urgaa'u godhattee ummata dhiiraa dura baate shurufkaa san isaan garsiisuuf. Bar wanni godhan amma nama garsiisuuf godhamaa beeka. Haajaf hin seenati. Nama garsiisuuf ka godhamu amma. Zamana waa garsiisan mudanne. Namni waa garii dhoyfatu zamana dirree baasan mudan. Yoo suuraan takka xiqqoo sii bareeddee sii baate Dirqama Facebook irra kaa'uu qabda suuraa sana. Akkasii bar aalama kashfii jechuudha. Ilmoo har'a deessu dirqama Facebook irra kaa'uu qabda mucaa siidha. Mee mucaan kee kun dhalatu duniyaan maal maal isii godha maal irra kaatti duniyaan mee? Ati dhaluu ati da'uu kee maal gooti duniyaan mee? Mucaa amma garaa gabbu har'a ilmoon naa dhalate jedhanii feesbuukumarra agarra nuti. Baga rabbi nagaan sii kenne hin jenne ofumarraa usne duuba. Akkana garaa. Ee miskiina. Baga rabbi nagaan sii kenne hin jenne numa jallifne afaan wallaalee namni ilmoo numa guddifata. Har'an dayee je'ee feesbuuk irra kaa'u. Gurbaan doofaan kunis har'a ilmoon naa dhalate dubraan naa dhalate je'ee kaa'u inni kunis. Isaa fi jaartii tokkuma wal isaan hundinuu. Zamana waan qaban hunda qilleensarra kaayan. Zamana san keessa jirra duuba. Hedduu hamaadha beeku. Wanni durri silaa nuti dhoysinu kabaja jennu hundi saaxil baate. Intalti akkasitti waan urgaa'u godhattee dhiira dura baate foolee san shurufkaa san agarsiisuudhaaf Nabiin maal jee sallallahu alayhi wa sallam zinaa gootee ja'amtii jeetu. Fahiya zaaniyatun fahiya zaaniya. Maaliif waan kanaatu muqaddimaa badiiti duuba. Wanni ni'imaa rabbi namaa kenne uffatanii itti fayyadata namni. Ni'imaa rabbi namaa kenne nama agarsiisuu. Rifeensa bareedaa rabbi namaa kenne. Rifeensa bareedaa kana ukkaamsitee deemtaani ah way silaa kiyya ta'e akkana waa kalaami. Ee shuuf laa sheeyxaantiti. Sheeyxaantiti. Hoggaa dubrii keenya ijoollee haakima geessu. Yoo hawuun bakka kittibaat jedhan. Bakka dirqii waliin nama fiddu dubruma qofaa jira. Yoggaa niqaaba ah sayidaa ni bareeda fuulli kee. Maaliif uwwiftee deemta? Ee miskiin. Oduu akka silaa kiyya ta'e jedhan. Nin dhaadheessa jechuu qilleensa irratti. Dhaadheessiif sii kennee rabbiin. Warri kun ka oollaa keenya jiru. Hogguma ganama manaa ba'uu daawwitii dura hoggu shantam dhaabbatee niyyaan inni innamal a'maalu binniyyaat manaa ittiin bahe akka dhiirti isaan lakkaftu barbaadee manaa dhufe. Akkasi beek waan gaariin seeyin. Yoo lakkafamuu dhabe galee min godalabbiin. Nam tokko nan dubbifne maaltu natti hanqate jedhanii deebi'anii daawwitiin ilaalan ammas. Maaltu narraa hanqate? Nam tokko odoo nan lakkafin hin galee lakkafamuu qabda. Ee miskiina wallaahi. Tana amma silixaaneen teessu. Tana tana tanaa ta nuti irraa qaraanu. Akkamitti odoo namni hin dubbisin galee lolanii balaa buusanii taa'an firraa duuba. Borus ni bayan ammas. Umrilee rabbi isaan hin milkeessin. Xawaafanii haa galani. Namallee rabbi isaan haa dhoorku. Namni hogga of rakisheet ni rakishoom. Rabbiin qaalii godhee isin uume. Qaalummina san rakisheet. Namni baatirii ibsee maal barbaadaa jira beektaa? Mee si himuu waan barbaadaa jiran dhiirti. Ani bar nama nama guddisuu bar dargaggeessan guddisa nama nama leenjisu nama nama qaraa'isu bar. Irra yaadni guddaan dargaggeessaa ufillee fashalaa haa ta'u intala kabajaa qabdu barbaadata. Waan si ajaa'ibsu. Ufiifuu bakka isaa namaa teetifuu zeeroo jirta. Dura ufii zeeroo tanarraa ol siqi. Dura teetii bakka kufte irraa ka'i. San booda nama nagayaa barbaadi malee akkana zeeroo kanaan maal barbaaddaa hin jaanne. Naman qaraa isaa beeka. Naman guddisaa beeka. Kabajaa qabdan. Baatiriin isin barbaadamaa jira. Barbaadamaa jirtan. Namni barbaadamaa jiru yoo karatti nama afaan dhufe garuu garaabi. Isuma asiin gad fiigu garti akka gara qabne a'uuzu billah. Aboo tana rabbi nagaa haa godhu mayta. Aboo dogoggoreetiin ka'e rabbumaan na baasi jedha. Qaalawaa ta'a. Anaa baay'ilama isinii seena. Yoo mana cufattanii amata shan teessan nama jalaan baatan isinii dhufu jira barbaadu jira. Li'annuu warra bar halkanii guyyaa xaaruu jiru jira. Hin baatu jalaa. Zabana ufiin uf goggodhanii jaarsa barbaaddatan. Ee miskiina wallaahi. Chaayinaan kaampaaniin takka warra jaarsa dhabe. Jaarsa maal qabanii himi duraanuyi. Aayyoo guddoonis hin qabdu, akkoonis hin qabdu, haatinis hin qabdu. Jaarsa maaltu jira duraanuu? Jaarsi hin jiru. Bultii argachuu feena jennaan kaampaaniin dubartii 50 naamunaa waliif fiddee koorsii kenniteef. Akka itti dhiira harkisan, akka itti nama dubbisan koorsii itti kennanii dubartiin shantamni akkasii jaarsa al ooltee jaarsa argatte jedhan. Leenjiidhaan koorsiin kenname. Miskiina wallahi. Warri uf rakishees bultii barbaadee dhabe. Warri kabajaan taa'e bultiin manatti itti dhufte. Katabadhu naa siima. Kabajaa tana qabaa deemaa dhiifamallee naa godhaa. Akkasi intala takka Abi Hureyratti dhufe masgida irraa deemti. Yoggaa Abi Hureyraa bira dabartu Abi Hureyraan foolee shurufkaa axiraa arge. Yaa gabrittii Rabbii eessaa deemaa jirta? Masgida irraa deemaa jirta? Ee masgidaan deemaa jira. Masgidumaaf akkatti urgeeffatte? Ee masgidaaf. Akki gootu gaa ani nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam ka ji'u Laa tuqbalu salaatun limra'atin taxayyabat. Salaanni intala takka ta waan urgaawu godhattee masgida dhaqxe salaanni isiin qeebalamu nabii ju'un dhagaye. Deemii mana keetit deebi'i firraa dhiqi hanga akka nama janaabdaa dhiqatutti dhiqattutti salaanni isiin qeebalamu jedhee mana galii firraa dhiqi jeen. Masii galee yeroo bakka walgahii namaa dhufu Yeroo alatti gad baanu, yeroo magaalatti baanu kabajaa qabna nuti. Kabajaa itti deemnu qabna. Waan uffannuu fi adeemsi keenyaa fi wanni dibannuu fi wanni hundi adabaa fi naamusa eeggatu qabdi. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam. Ayyumaa imra'atin asaabat bakuuran. Bakuuran ma beektanii? Amma warri dirqama bakuura fassaruuf barbaachisa. Kana fakkaata. Intalti bakuura tuyte. Falaa tashhad ma'anaa al-ishaa'a salaata ishaa'ii akka nu wajjin dhufne jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Intarti bakuura bakuurri alatti hin ba'uufi mi'a tolfameef. Ni beekta waan tolfameef. Ana amma kana sharhii isinii godhuu hin danda'u dalagaatii yaame. Intalti bakuuratti fayyadatte ishaa'ii akka nu wajjin dhufne jedhe salaata nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuni adaba nuti eeggatuu qabnu walilleef himuu qabnu. Intala muslimaa takka irra dirqamni maas allaa takhda'a bilqawli hogga bittu, hogga kennitu, hogga fudhattu, hogga dhaamsa dabarsitu akka Rabbiin isii uume. Sagalee olii gad micciiran, sagalee cubbuu san. Kana moo karaami? Sagalee cubbuu sanirraa qulqullaa'uu qaba dubri islaamaa. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Falaa takhda'na bilqowli fayaxma'a alladhii fii qalbihi maradun waqulna qowlan ma'ruufaa. Haasawni ergaa qabaa beek. Akka ati itti haasoytu akshiinni haasawa keetii ergaa qaba. Namtichi ati itti haasawaa jirtu al'ooltuudha. Al'ooltuu reefu siin. Haasawarraa nama beekatu. Namni kun yoo itti siqan boodatti oggolchiisuun ni taha, boodatti harkatti galfachuun ni taha, haasawa keetirraa beekan. Waqulna qawlan ma'ruufaa ja'a jecha. Akkana akkanaa miti. Jecha isaa fi murtii wanni dubi laffa haasawa micciiraadhaa deeman hin jiru. Tilifoonattis ta'u fuula fuulatti ta'us haasawni kee haasawa adii ta'uu qaba akka Rabbiin dubartii Islaamaatiin jee haasawni hamaadha. Namni amma qilleensumarra dhumu jira beeku. Dubri kun biyyaa faca'e kun biyyatti hafe. Dargaggeessinis kun biyyaa faca'e kun biyyatti hafe. Tuutti tun lafa dhiiftee qilleensarraan karaa baafatte. Karaa haadha fi abbaan hin beeyne du. Miskiina haadha fi abbaa. Rabbi isaan haa gargaaru. Qilleensarraan karaan bahe du. Mucaan kun manuma kana nu wajji galee nyaata malee aalamni inni wajji haasa'u aalama biroo hin jiru. Intalti tun asumaa nyaattee dhuydi malee aalamni isiin qabdu aalama birooti ka wajji haasoytu. Kana keessa warri cubbuu ka sharrii al oolu sun qilleensa kanarra jiratu. Kana gaararraa gad buusantu. Qilleensarraa buusuu jechuudha bar. Ni beektaa maqaan? Maanaa isaa ni beektaa? Qilleensarraa buusuu jechuu bar. Intala qilleensarraa buusan, gurbaa qilleensarraa buusan ni beektaa? Ni beeka dubri? Beekaa usa dubri. Dhugaa naafi haawwan keenya sun beekuudha. Qilleensarraa daawuloot godhii gad buusanii bar namtichaa'u. Namtichaa'u qilleensarraa buusanii bar. Gaara jiraa bar namtichi. Shamarran hedduu qilleensarraa buuse namni. Wanni qilleensa irraa buusan hangam takka nama wajji deemti. Ta lafatti wali wal agarreewu afaan itti wallaalle ta qilleensa irraa buusan. Asin nikaa goone baatii takka booda tilifoonumarra wal lolanii walii kan ammas duuba. Ani hin beeku kana. Hin beeku an gowwaadha. Tilifoona irra tilifoonumarra fuudhee tilifoona irra hiika. Akkanatti inni intala takka an bar nabi haasawan na bira jira bar baabaa hogan haasawu gowwaan seenaa jiru. Intala takkan akkana inni kaa godhadhe yaa sheekh. Wama xiqqoo takka telefoonumarra wal fuune telefoonorra wal lollee akkana jeeni ni kaan kiyya sun jira naan ja'a bar. Kana wakkalaame isiinis akkas naan jetti. Akkanaan mucaa tokko rabbi waliin nu fide eessatti akkanuma qilleensumarra wal. Dhubaan karaamaa qilleensa maraan maran hin qabu maaliin namaa godhaan maal godhina cinqan. Garuu kanaan. Duuba yoo akkanuma oduma telefoona walii haasofna boodan taate an sii wii kee naan jee bar yaa sheekha bu'e moo ni jira. Eh eh miskiina wallah. Mee akkam abbaa kiyyaatiin godhame. Mee akkam abbaa kiyyaatiin godhame. Akka nama ilmoo qabutti na yaachisa. Intalti tun akkanatti sobamtee qilleensarra fashalullee hin fedhu ani. Mucaan kiyya sunilleen akkas ta'uu hin fedhu. Mucaan keenya ijoolleen sun hundi teenya. Ijoolluma teenya. Yaa dubra keenya jaarsa ganaa qilleensarraa buusan yoo kan al oolaa jiraattan yeroo isinit dhuma waa qara'a waa baradha jaarsa keessan ofumaaf dhufatu. Qilleensarraa buusuuf hin ifaajinaatu. Yaa dargaggeessa kana dargaggeessan naa geessitan dhaamsa. Dubra qilleensarraa buusu jirtu. Kana wakalaame. Yaa balleessoonni qilleensarraa buusan akka isiin jirtuun beekan. Kana wakalaame. Namni afaan hoggaasa hundi gaariidha. Yoggaa wal bira gattaa immoo jawweenis jawweedha, buutinis buutiidha, qeerransinis qeerransa. Akkasi beekana. Yoggaa haasawa duraas namni dhagaya. Yoggaa wal bira gattaa'e. Ka Rabbi duraan jawwee godhee uume jawwuma san deebi'a. Ka qeerransaati qeerransuma deebi'a. Ka buutitis buutit deebi'a. Qilleensarraa buusuun cinqamin lafa jira namni. Namni lafa jira. Mana sii dhufaa taa'i eegi. Jecha lallaafaa fokkataa nama nama kajeelchisu. Dubartii Islaamaa dirqamni siidhaa yoo haadha ilmaanii taate ilmaan tarbiyaa godhuun ilmaan guddisuun dirqama jabaadha. Namni haadha ilmaanii as keessaan dhabamu warri biroolleen dubri kun amata lamaa sadii booda ilmaan ka qabuu keessa jira. Namni Rabbi ilmoo isin razzaqe ilmoo diinirra guddisaa. Dura isintu itti fayyadata san booda ummataa itti fayyadata dirri dhawaa itti fayyadata. Ilma adaba qabu, ka barnoota barate, ka kabajaa qabu, ka ganda kabaju. Ilma san hoggaa barsiifne dirri dhawaa itti fayyadata. Dirri dhawaa bulcha, dirri dhawaa hojjeta. Itoophiyaa hojjeta. Afrikaa itti haajama. Ijoollee waan gurguddaa irratti haa guddifnu, waan kabajaa qabu irratti. Haadha laaftuu hin ta'in haadha. Haadha mana taaloo dhayxee mucaasii suuraa achirra laalte kun akka kanatti naa muriif jettu. Ee miskiina wallah. Silaa dhaluu baatte nama horuu hedduu qabna. Haati kana osoo horuu baatteen fedhaan duuba. Isiinuu ganaa ta guddisanii ilmoo maal naa guddiftu. Irra deebi'utti haajama. Kunoo laal akka kanatti naa muriif jennu. Mucaa nagayaa xiqqaa kana. Akkasi mataa jala qaltee harka qabdee deemti namas. Akka nama ajaa'ibummaas mabsuuxi irraa isiin. Akka iidafaa akkas gooti. Iidafaa laal ijoollee na kijibsi iidame na kijibsi. Harka fiitiin ilmoo gara biroo oofte. Ilmoo teenya jaalala Rabbi irra guddifna, jaalala Qur'aana irra guddifna, jaalala Nabi Muhammad irra guddifna. Jaalala artistoota irratti himi. Jaalala warra fiilima dalagu irratti himi. Jaalala tana irratti himi akka guddifnu. Jaalala warra kubbaa taphatuuti himi. Mucaan kiyya maarroo deeggara san jaalata jedhanii ee miskiina wallah. Mucaa maal qabda? Qaata kennitee bar mucaa maquma nyaachisu jira. Ati bar wanni qabdu nyaachisu. Mucaan ammoo qaata kennamee bar. Sumaa kennee bar. Ha warra ati biratti dhaadheessitee sani mucaan. Ijoolleen wama haati bira dhaadheessiteetu bira jabduudha. Ijoollee jaalala sahaabarra guddifna malee, jaalala diinirra guddifna malee, jaalala wallistootaa, jaalala walliftuudha, jaalala diraamaadha. Kolkoloo. Hin horin. Yoo kana goote hin horin. Hin dhalin dhiisi. Nama nu dhalu Oromoon hedduu qabdi. Kolkoloo. Haa horanii ka biroo. Hin horin ati. Horuu hin taatu. Teetifuu tartiiba hin qabdu. Hin dhalin. Yoo akkana godhuu deemti hin dhalin. Anaa si himata. Diliin teetuu si geessi. Maata ilmoo ofirra idaata. Teetuu si geessi sanumaan cilaawu. Maal gootaa miskiina kan ofirra idaata. Horta qax godhii qabi. Wanni biroo hundi rakisha. Diinii qaalii. Waan biroo ijoolleen bakka feetee agarte. Diin qaali immoo. Gaaf tokko ani biyya Austraaliyaa dhaqe. Qissaa tokko dhaga'e. Barsiiftuun ijoolleedhaan ati maal ta'uu feetaa jetteen. Akkas hin jenniini? Maal ta'uu feeta waan jedhan tokko ni jiraami? Ati maal ta'uu feetaa jennaan kun an doktooran ta'uu fedhaa, ani injineeran ta'uu fedhaa, ani maarroon ta'uu fedhaa. Namuu jeetu mucaa tokko ka islaamaa tokko jira. Haadha jabduu manaa qaba biyya faranjitti. Ijoollee tana hoggaa rafuu deemtu qawmiin qissaa wayii itti qaraatee raffifti ijoollee duuba. Kanuma kanaaf qissaa wayii himanii mucaan siree sarra ciise ati kursii as kaa'attee qissaa wayii tokko himtaaf afaanuma. Oduma qissaa keessan dhaggeeffatu rafatu. Kanuma kanaaf qissaa gaa namni wama beeku hima gaa. Akkana gaa amma rakkoon asii beeku. Haati ufiifuu wallisaa kana dullootaa fi haarawa jidduu kana dhaadheessaa guddatte. Wallee dura baate hundi mana siitti olii gad kana afeeraa guddatte. Barca bocol ee miskiina wallaahi. Barca bocol kana keessa guddatte. Silaa ilmoo maal itti himti? Maal himtiif silaa? Mucaan kuni haati isaa tun qissaa Abbaa Bakrii itti himaa oolti haati Islaamaa tun ta biyya faranjii jirtu. Rabbumaan nurra kisheessee bara. Booda ati maal ta'uu feete jennaan ana Abuu Bakriin ta'uu fedhaa jee bara. Barsiiftuun Abii Bakri takkaan dhagee. Warra saayinstoota hayyoota faranjii silaa ta'e ni beeyti. Maali inni Abuu Bakriin kun? Abbaa Bakriiti. Abbaa Bakriin ta'uu fedha. Haadha yaamte duuba. Haadha mucaa kanaa yaamte duuba. Jarri waa barachuu fedha. Duudaadhaami. Haadha yaamanii mucaan kee Abbaa Bakriin ta'uu fedha jee Abbaa Bakriin kun maalii jetteen hima. Abbaa Bakrii siifin hima guyyaa boqannaa guyyaa akkanaa mana kiyya kootu laaqana wajji nyaannaa jette. Mana afeertee qissaa Abbaa Bakrii jalaa kaaftee himteef duuba. Oo! Islaamoyte namittiin sun matummaan siif. Haati ergaa jabaa ilmoo irratti godhuu dandeessi. Ganda garaadaa kana qissaa kana gizee hedduun hima. Ganda garaadaa kana anaa akkana boolis mareetitti as deemu ijoolleen dubraa xixiqqoon ama saddeetii dukkaana irraa waa bituu oruutu anumaa walitti futtu jenne. Dubri tun mataa qullaa yaati dubri xixiqqaan tun. Dirqama illee hin qabdu haqiiqaa yoo taate. Takka yoggaa na garte huccuma sii tana ol deebiftee asirra uffatte. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina akkamiin nama ajaa'ibsi. Silaa bakki dhoysanuu ee wallaahi. Umritti biyyoo san irraa fudhatu. Huccuma tana asirra uffatte. Maaliif akkana gootaa jetteen tun wal qixaa beek. Maa akkana goota jennaan sheekan gartuu jetteen dantaa isaa jetteen. Mee jarre beeti laa. Wal qixa ijoolleen sun. Sheekan gartuu jetteen tun dantaa isaa jetteen tun. Maal irraa beekta amma kana? Haadhaatu haadha danteetu miciyyoo tana duuba mana jiratu. Dantaa isaa tanuma jettu tanaa duuba. Tanas haadha sattaradhaa guyyuu jettuu duuba jiratu. Ilmoon haadha abbaa fakkaattii beeku. Wallaahi silaa haati iyyaalloon odoo ilmoo horuu baatteen fedha duuba. Ufillee baddee ilmoollee balleessite. Maal godhan? Duniyaa harka keen jirtu duniyaa rabbii akka uume hadaraa nama fashale wajjiin hin fashalina qaceellotti uf eegaatu. Madrasaa keessatti gaaf tokko gaafii dhiyeessanii roowdatul atfaal jedhanii oolmaa daa'immanii ati maal yaaddaa maal ta'uu feetaa jedhanii mucaa tokko wayita gaafatan ani nama kubbaa taphatun ta'uu fedhaa jee tokko. Gaafuma san nama biroo dabarsanii mucaa biroo gaafa ati maal ta'uu an sahaaban ta'uu fedhaa jee jedhe. Ergaan tun ergaa eenyuti? Ijoolleen tun amma deebisaa kana asitti tolchite amma ofiif tolchite. Maal jettan? Ammoo tolchite ijoolleen deebisaa kana. A'aa barnoota duubaa qabdu ka haadha fi abbaa sanirraayi deebisaa kennite. Sahaabaa isa bira qaali, haadha bira qaaleessi. Qur'aana bira qaali, haadha bira qaaleessi. Mooraa tiyya dhufee namni tokko mucaa kiyya xiqqaa irraa xiqqaati. Ammaa ammatuma jaha. Ati doktora taataa jeen. A'aa an doktora hin ta'u jee. An sheekan ta'a jee. Walli anuma laaleensa. Garuu gara an doktora hin ta'u jeen. An sheekan ta'a. Miskiina wallaahi. Maaltu mucaa san keessaa dubbate anillee sheeka ta'e takkaan jenneeni karoo karaami. Laali ilmoon tun ilmoon haadha fakkaatti. Ilmoon abba fakkaatti. Waa garii jazaa teenya oomishaa jirra du. Ashaaraa fokkattuu ilmorra keenyee umrii imimmaan ciqilee riganne du. Ashaaraa fokkattuu ilmoo akka malee guddifne ciqileedhaan riganne imimmaan. Imimmaan bar silaa qubumaan rigatanii mi? Gariin hojii teenya waan nuti hojjenne du. Inshallah hedduun isin dheeradhellee dheeradhullee ree ana an dhaabbatutti jira isin taa'u jirtanii kanuma kanaan odoo haba'atu hin dadhabne haba'atamu dadhabaa jaan zamana garii akkasii jira rabbi barakaa isin haa taasisu. Ani wannin Dirre Dhawa irraa fedhu shamarran Dirre Dhawaa shamarran da'waa godhu ka barnootattis jabaa ka da'wattis jabaa isin kana keessaa barbaadaan duuba. Arguun barbaada. Dirreen Dhawaa burqaa amantiiti burqaa hijaaba kanaati duuba. Hijaaba amma uffattan kana eenyu Itoophiyaa raabse ni beeytani? Hin beeytan gaafa san ni hin dhalanne isin duuba. Amata 25, 26, 27 eessa jira dubri kun? Hin jiru kun. Yoo jiraate illee daa'ima haati amma harma afaan keessu yoo ta'e malee. Hijaaba kana gaafa dura ganda kana finne. Dubri keenya Dubra maal waa qabnaami? Jaartiin teenya qafiira dheyxee Taayiwaan dheyxee odoon tumamne hin galtu duuba. Osoo hin dhawamne. Haati Ammaar qafiira dheyxee guyyuu dhawamtee galti. Guyyuu dhawanii hokkolaa galti gaafa garii. Sababaan maali ni beektaa? Hijaaba kana. Eessaa horronye nuti? Gaafa mootummaan dargii diigamee keellan hundi walitti diigamee biyya Somaalee tanarraa shamarran hijaaba qaban Dirre Dhawaa kanatti ol faca'an. Akkasi beekaa. Yeroo dubartii da'awaa goonu hijaaba kana achirraa horronyee taraa duraatiif masgida Bilaal ka amma jiru kun xiqqaa tokkootu hulaa hulaa bira ture. Namoonni manguddoon namni gaafa san jiru beekuu mala. Masgida xiqqishaa tokko jira. Masgida xiqqaa kana keessatti dubartii hedduu walitti qabnee da'awaa goonee achumaan taayiwaan dhaqanii hijaaba bitatan. Hijaaba Itoophiyaa kun isin biraa bahe yoo isin biratti fashale bakka hundatti ni fashala. Hijaaba shan hodhineet Finfinnee Shogolee naamunaaf hijaaba shan asitti tolchisiifne achi geessine. Shaashii malee wanni takka hin jirtu. Katabinaa siimaa kana. Namni yoo an eessan jira biyyin an jiru tun biyya tamii gaheen tiyya maalii yoo wallaale biyyaan nama wajji kufaa beeka. Ulfinni bareedaan amma biyya wal gahe kun isin biraa bahe. Haawwan keessan biraa bahe. Deebitanii wanni kun akka hin diigamne. Dubartiin fakkeenya taatu da'waa keessatti, imaana keessatti fakkeenya taatu, Dirre Dhawaa irraa argamte jechuun Itoophiyaa birootis ni argamti. Dirre Dhawaa magaalaa laaftuun se'in. Magaalaa nama dhadhabamtee harki qaqal'annaan bakka laaftuun se'in. Bakka ijoodha. Kanarra naa jabaadhaa inshaa Allah. Rabbi isin haa gargaaru. Soomanallee haa ta'u yeroo kana keessatti isinii wajji wal arguuf ani hedduun gammadaadha. Yeroo hedduu haalli kun naa mijaa'uu dhabee baay'ilamuma faa qabdanii nama yaamtan. Namni sagantaa dheertuu qabatu. Isin ammoo torbaan as deemu kana keessa muhaadaraa takka qabannee gizee lama sadii akkas naan jedhan. Torbaan saniimi katti aanu sadaffallee an duruun qabamee jira. Saniif isin wajji arguu hin dandeenye har'a ammoo baay'ilamaan malee laaftumatti wajji wal arguuf hedduun gammadaa. Galatooma rabbi isin haa tiisu isinillee haa kabaju diinii fi duniyaallee warra kabajame rabbi isin haa taasisu. Balaa lafa guutte fi yaa'ii fi sharrii lafa guutte tana jalaa rabbi isin haa baasu. Warra diinsa irratti tiifatee kabajaa irratti tiifatee naamusa isa irratti tiifatee duniyaa irratti kabajaan jiraate guyyaa fuula rabbillee kabajaan koo rabbi isin haa taasisu. Jazaakumullahu khayran wassalaamu alaikum warahmatullah. Dhiifama hedduun isin dheeradhe na fakkaata. Salaamu alaikum. Ibrahim maal wani dillu. Irra xiqqoo raawwa. Meenuma fudhadhu baasi. Irra deebinee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Unkaan dasaalaachuu baga rabbi isin gammachiise. Wallaahi gaa hin hafne Warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Sheekhallee gartee umurii barakaa Rabbi haa kennuuf. Rabbiin gartee nu keessa nu haa tursiisu. As booda yoo wayna haasawa yoon hin jedhan dubbii balleessuu yoo taate malee. Hayyee hayyee. Dubuma sheekaa irratti yoo dhaabne bareedaa na fakkaate. Garuu an wannin jechuu fedhu magaalaa kana keessatti laallee garra gareen adda addaa ijaaramtee dhiiraa fi dhalaarraayis filima adda addaa Bocola adda addaa warri dalaguu jiran hedduutu jira jechuudha. Isaan kana dura dhaabbannee isaanuu kara dhugaa fiduun gahee keenya ta'a jechuudha insha Allahu rabbi jedhe. Magaalaan kun nuti ani gaafa darasummaa barnoota irra jirru naannooma karaa biyya sheekaa kana carcar an naannawa sanittiin guddadhe achittiin baradhe magaalaa Dirree Dhawaa kana qiblatul harariyyiin jedhaniin qiblatul harariyyiin qiblaa harargeedhaa jedhaniin magaalaa seenaa qabdu magaalaa aayanni hijaabaa miila lamaaniin lafarra deemu an akkan itti magaalaa kana dhufe isinii himu rabbiin asitti akka itti na fidee asitti na hambise saahiba kiyya tokko jira ka waliin baratu turre amma inni baddeessaa qubatee baddeessaa jira yeroo soomanni dhufe karaa namuu ganda deebi'ee kaadha abbaa soomanaa miti ganda gallaa jennee kaane haguusan Sheekh Hussein jedhanii yaa Sheekh mee ganda boodatti deebina magaalaa Dirre Dhawaadhaa aayata hijaabaa ka quraana tafsiira irra qaraane hojiidhaan kan inni miila lamaaniin lafarra deemu si garsiisaa nu kaasinaan jee jechuudha. Ganda takka jira ganda folos maree jedhanii Baabur Rahmaa ganda Sheekh Amin Ibiroo jedhanii jira singeessaa naan jee soomana. Achirraa baadiyyaarraa dhufnee ganda sheekaa dhufnee qariyaallee nuu godhanii jechuudha. Sheeyni amma irraanfachuun ni mala. Wallaahi guyyaan hijaaba akkasitti argisan imimmaan irraa bu'ee jechuudha. Sababaan magaalaa Dirredhaa irratti hafuu kiyyaa takka kana jechuudha. Balayan kee. Allahu akbar. Kanaaf magaalaan kun magaalaa addunyaadhaaf Itoophiyaa guutuudhaaf fakkii akka taate sheeyni nu himee jira. Asumaan wannin gartee qaceeloo isin gammachiisu sheekha waliin jirra dhibbarraa dhibba waliin jirra sheeyni arraa sila amma nama asii ka'ee bor ganama makka jiru beeka amma shaamin jechuun isin nama laawaatti ilaaluu jirtan malee bakka hundatti bakka iyyuu namni ni barbaada ni jaallata ammallee rabbiin jaalala ummataa rabba eedeuufi rabbiin ni kenneef laakiin sabaattinyuma keenya kana ganda miskiina anuma kana masiida xiqqaa sanitti Sheeynii soommana Raamadaanaa guutuu dhufee asitti dabarsu jira jechuudha. Allahu akbar. Dubbii sheekaa irraa wanni yeroon yaadadhe imimmaan ija kiyya kana na qabu hedduu akka malee na dhagahamuu jiru kan irraa daawaallee irraa godhuu jiru qariyaa baafadheetiin isin bira taa'ee soommanaa jee sheeyni. Allahu akbar. Sheeyni dhugumatti aakhiraa filatee jira jechuudha. Aakhiraa filatee jira malee nu kana guutuu galgaluu amma maraqatti nu fursiisuu ni danda'a bar sheeyni ni beektanii miti. Galgaluu akka foon malee hin furrin isin godha jee yoo itti ka'e daqiiqaa shan sheeka irraa fuudhu beeka. Dirijjitii guddaa of danda'ee deemu kanatu har'a dhufee ganda nu bira taa'ee kunoo mana isaa bareedduu haadha ilmaan isaa haadha ammaar bareedduu san bira taa'ee dhufe jechuu ganda kana subhaanallah ilaazi. Kunoo kakkanaatiin rabbi ni qaba. Ka akka kiyyaa keetii kana ka manuma keenya jennata nu godhe ka qabiritti irraanfannes numa jira jechuudha. Kanaafuu insha Allah sagantaan bifa kanaan insha Allahu ammas yoo rabbi jee itti fufa insha Allah. Akka dhimma islaamaatti akka majlisaatti illee wanni inni dhaamsaa isinii godhuu fedhu qabsoo aqiidaadhaa wareegama ka kaffaluu jirru dhiyoo kanas ni gartan Facebook irratti ummata lafa jalaan baqiyyatul juuntaa baqiyyaan ilmaan Mallas Zeenaawii mudawwaraa fi kubiyyaa kaatee ammallee ka abaashii san nu wareersu jiraa jechuudha. Yeroo kana amma addunyaan duruu hajjii galmeeffamuu eegale Jubuutii fudhadhu, Keeniyaa fudhadhu, Suudaan, bakki Hargeysaa fudhadhu illaa Itoophiyaa. Nu qofa jechuudha. Kanaafis ka gufuu ta'ee ka olii sanii gufuu san rabbi achirraa haa kaasu. Aamiin jaabo. Gufuu san rabbi achirraa kaasee isin hundinuu warra kaabaa san ijaan argu rabbi isin haa godhu. Warra Madiinaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam rawdaa rawdaa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam mana Aishaatii fi masjida minbara nabii keenyaa san achi keessa itikaafa ta'u rabbi isin haa godhu. Warri amma dura gartee ziyaartanillee warri rabbiin itti isin haa deebisu. Kanaaf warri aqiidaa adda addaa Habaashii isa taatu, Khawaarijaa isa taatu, Firqaaleen dillii as deemuu jiru kun hundi qaawwinni argatee nu seenu jiru karuma keessanii mi kara ijoolleetiin. Hundarra dhiirarra qulfiin diin kanaa yoo dhugaa taate isin kanaa jechuudha. Namuu yooniin mana isaa keessatti ka heerumes ka ganaa heerumuu deemus mustaqbala fuula duraaf kaayoo yoo qabaate diin kanaa fi aqiidaa kana eeguun diin kiyyaaf hin jiraadha, Rabbiin irraa na gaafata jennee diin kana yoo barannee mana jiru keessatti namuu ilmaan isaa tarbiyaa gaarii yoo guddise balaan fedhe seenuu hin dandeessu jechuudha. Isiniif galaami? Kana waan ta'eef ammaa kunoo leelliseen illeen ni jirti as keessa, amma dura illee dubbiseetiin ture. Walleen dalagaa gartee biizii isii godhuu jira. Isiin illee har'a asirratti qaalii akka seentuun barbaadan gurra kiyya irratti. Isii jalattis namni jiru ilaa yoomitti namummaan dhiiraa barbaadama, daa'ii dhalaalee jajjabduu ka addunyaa irratti teessanii garsiiftan mubaashara warra dabarsuu danda'u isin kana keessaa argachuu qabnaa bara. Namni addunyaa irraa irraa deema. Ka amma jiru kun namuu amata amata 100 dhiisa, amata 50 booda nuti hin jirru kun, wallahu alam, jireenya Rabbitu beeka. Isin kana keessa daa'iin jajjabduun, dhalaaleen jajjabduun, namni barreessuu danda'u, namni dhaabbatee dhalaaleedhaaf gartee hogganee gorsa kennuu danda'u jiraachuu qaba. Akkam jettan? Guyyuu gaa hoggaa muhaadaraa taate, aloo sheek, mee nama sheekaa tokko nuu laali gaa, sheekamin illee argachuu baannu abalullee taatuu kana keessaa Rabbi sina baasu duba. Kanan arguu fedhaa jeeshe inni. Isin kana keessaa nama daawaa godhu, nama dhalaalee dura dhaabbatee gartee sirriitti hadiisaa Quraana akka bishaanitti irra qara'u arguun barbaadaa jee. Ni garsiiftan moo kami? Aboo, akkuma laafiftanii kam? Isin bar usuula salaasumaa fi arba'inuma irra baataniituma heerumuudhaami kaayoon keessan. Saniifuu inshaallah anillee irraa baheetiin nin gabaabsaa. Akka walii galaatti waahii sagantaa iidaa laalchisee yoo Rabbi jedhe yeroo tokko walitti deebinaa, hanga amiirranii waliin karaa Lisee fi Saartuu faa waliin dhaamsa isin ergineeti akka iidaa sagantaa iidaa akka itti geggeessinus insha Allahu dhaamsa keenya guyyaa isin bira dhufee amiirran waliin dhufnee waliin mariyannee, asittis haa ta'u masjidattis haa ta'u bakka waliin dhufnu anatu nu mijeessa insha Allah. Kana waan ta'eef gaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala soomana keenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Faanuma asii gabbaane Rabbiin rahmata barakaa roobas Rabbi nu haa roobu. Wallaahi gaa qaaliidha isiin kun, qaqqaaliidha jee barshayni. Dhuguma qaaliidha beek. Laakiin bakka malee deddeemnee rakasha of goonee manatti haadha abbaan illee ba'aa irratti taanee rakkoo adda addaatu jira. Warra kabajaa fi qaalummaa Rabbiin isinii kenne san beekee jabeeffatu Rabbi isin haa godhu. Insha Allahu wa akhiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan hafe amma waltajjii isinii gad lakkifna. Lelliseen dhuftee gaa waan jettuu isiitu jaa, nuti gaa nu geggeessitan insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير، تكبير.